Egaa sarboo magaalaa sarboo keessatti argamna har'a. Waan nama ajaa'ibu jechuudha. Haalaan bokkaan illee roobuu eegalee jira. Ammas immoo arfaasaa jechuudha. Kun masgiida. Amma masgiida wayii bira geenyetu jira. Kuni irraan gadee sarboo sigiskineedha jechuudha. Keessatti argamna jechuudha. Maatii keenyas eebbifnee gara mana jireenya keenyaatti immoo deebi'aa jirra jechuudha. Kunoo kun immoo maangoodha akkuma argitanu. Baarzaa fi maangoo haalaan kan miidhaganiidha. Baddaaf badda dareedha jechuudha. Kanaan sarboo kun baddaa qabdi. Haalaan miidhagu qabdi jechuudha. Maangoonis boroodhuma keessaa nyaatama. Kunoo akkuma ilaaltanu kana hoolaan illee kunoo asumatti hidhamtee jirti. Fataa yaalachuu na maalas na. Jarri kun immoo qe'ee Aminaa keenyaati. Aminaa abbaa maccaa jechuudha. Boroorraan dhaqameetu iyyuu as bahee miidhama jechuudha. Akka yoo abbaan nutti ka'uu dhiisaniif ababbaatoo jiran bakkee kana. Egaa magaalaa sarboo keessatti argamna jechuudha. Amma laqiltuu sana fayyadu gartuu haalaan akka inni bareedu maangoo, abukaadoo, daddaraaraa, cadaa jedhama kuni. Kun immoo cadaa jedhama jechuudha. Baxaam igarmaal. Baxaam dasimil na'u. Egaa hordoftoota chaayinaalii faachoo jalatti argamtan sheer laayik gochuudhaan waan haalaan miidhaganiif bareedan qabanneesniif dhufna. Kanneen kana fakkaatan jechuudha. Jijjigaa jechuun abbaate. Jijjigaa. Maalitti noo? Qilxuun kun egaa karaarra kan dhufee jira. Egaa har'a atta gabaa jirti. Gimma ilaalsa. Guyyaa irraa kunoo magaalaa sarboo keessatti argamu. Magaalaa sarboo jechuudha. Magaalaa haala miidhagdeedha jechuudha. Haaluma nama xiqqoo isin daawwachiisee ka'e gara walakkaa seekillettis ka'e isin daawwachiisa. Egaa maatii dubbifnee maatii eebbifnee har'a immoo gara mana keenyaatti deebi'aa jirra jechuudha. Egaa imalli keenya gara Adaamaati. Amma halkan kana kaana Bona Marfuu Adigaa kan jiraatanu. Bakka dhaloota isaanii as jechuudha. Bakka sarboo jedhamtu jechuudha. Irraan gadee sarboo sigiskineedha jechuudha. Akkasitti har'a irraan gadee sarboo sigiskinee gara mana keenyaatti deebi'aa jirra jechuudha. Egaa hordoftoota chaayinaal fuwaad jalatti argamtan egaa kanneen Oromiyaa keessa jiran amma yeroon kun yeroo arfaasaati. Yeroo arfaasaati biyyee hin qotata, hin haramata, hin dhaabbata. Waan haala miidhageedha jechuudha kan dalagamaa jiru yeroo hammaatti jechuudha kan hin daawwadhe. Egaa waan akkanaa daawwachuudhaan chaayinaal fuwaad shoon akka itti sangaan qotamu, akka itti qonfaramu, akka itti bitamu hundaayyuu gara fuulduraatti kanneen kana fakkaatan isinif qabannee dhufuun keenya. Kanaafuu isin maal gochuu qabdu ture? Sheer gochuudhaan egaa bakka asirratti akka haala ani isin asirratti isin agarsiisuun sheer gochuudhaan, laayik gochuudhaan nu jajjabeessa, nu bira dhaabbadhaa, ulfaadhaa jenna, isin jaallanna. Egaa kunoo har'a Oromiyaa keessatti magaalaa sarboo kan jedhamtu keessatti argamna jechuudha. Istinaa kana. Isaan egaa amma kun karaa ishee maqaa ni garba nuuna. Noo biroos hin mul'ima. Naa riqinaan maalatti. Egaa obbo Nayyim Arsuu kun ammoo. Egaa egaa wantoonni kan beeku qabdanu wantoonni baroodhuma keessaa jechuudha kan nyaatamu. Maangootu jira fakkeenyaaf abukaadootu jira qe'eedhuma keessatti dhaabbatee qe'eedhuma keessa calatamee nyaatama jechuudha. Kanaafuu bunni illee ni jira. Bunni illee kunoo boroo namaa keessa ni jira. Wanti hundinuu burtukaanni wanti namarraa bitamu wayii hin jiru jechuudha. Haalaan biyya jaalatamtu kabajamtu biyya bunallee biqilchitudha. Sarboo jechuun bunallee ni oomishama, abukaadoon ni oomishama, minyaan boqqolloon ni oomishama, xaafiin ni oomishama. Waan adda addaa haalaan miidhagaa ta'e qabdi jechuudha. Gara fuulduraatti haguddattu biyyi keenya, haa dagaagdu biyyi keenya,
hadegaa guddu oromiyaan amma fakkeenyaati buna wayishin agarsiisa amma qilxuu jedhama kun akka biyya keenyaatti kaa'e nuti qilxuu yennee waamna kan bareeda haala miidhagaadha waan ajaa'ibaatiitu kunuyyuu jechuudha damma oomisha damma torratti dhama waa baay'eetti irratti dalagama jechuudha ajaa'iba bunni illee kunooti jechuudha bunni jala isaa kana immoo bunatu guutee jira jechuudha waan ajaa'ibaati jechuudha dezii maalatidha buna jira jechuudha. Egaa kunooti amma kun immoo cidii jedhama fuundura manatti kan dhaabbatu sana haala mana bareecha jechuudha jabbiin jabbiloonni illee kunooti jabbiloota ko ya jabbiloota odaa jalaas kunooti jechuudha egaa akka isaan kunooti asitti argamu fuundura manaa dheedhu keedhu keessa. Waaleykum assalaam fayyaadhaa jirtu kama taraa fayyaadhaa jirra alhamdulillah nagaadhaa jirra alhamdulillah. Egaa kunoo chiikochiin illee ni jiru wadazaa lufu hallu. Kunoo chiikiin tokko illee kunooti chiikii sarboo keessatti jira gabaadhaa galaatti ilaala. Maal kun jettan afachaase. Na akkasitti jechuudha amma ka gara imala keenya itti fufnee jirra jechuudha. Egaa sarboo jechuun kunooti jechuudha haala miidhagduudha. Xaammiti garma agarnachinna. Egaa baddaan sii kunoo baddaadha. Addiin hundi baddaadha. Sanuma keessa manni hojjetame bareeffamee jiraatama. Egaa jedhaati. Deende. Makiinaa jala keenyaa ammoo kunoo dhaabataadha. Laataa jechuu? Namni siraan uumame. Egaa kun magaalaa sarboon akkanatti keessa imeelee jirra jechuudha. Bixaame laakuu maangoodha. Ulfaadhaa jennaa kunoo bakka sheer jettu kana tuqxaniituyyuu kunoo bakka kana sheerii kanaa kunoo akkanatti fida sana booda kunoo misiin jirrillee kunooti. Akkuma misiin jirri kunooti waasaappiin illee kunooti nama shanshaniin nama kudhan kudhaniif iimoon illee kunooti iimoodhaan isa maayirguu hin dandeessu jechuudha kunoo haala kanaan sheer namatti gootu jechuudha. Amma fakkeenyaaf kunoo akkanatti hiriyoota tokkoof nam tokkoof gochuu hin danda'a jechuudha amma asirraan. Kanaaf akkasiin nu jabeessaa ulfaadhaa jiraadhaa umurii dheeraa nu jiraadhaa bakka jirtan maratti.